How? Demi Purado. Ang sitting dari bapak tu jerawan man tu po. Bara isin nama nagi hati barra kon beta haddu nama gaggari barra nama framata gab bakka geema kana dhiisif naan jaa wallahi lazim Naan dhiiftu. Akka naan dhiiftu fedhu. Boombii dhugi naan jeniin dhuga. An sin ajjeesa siin dhiisu. An geema takkoon si harkadhe. Si hojjis waliin lola yoo na caqacceeqe. Amma sitti hima. Yaa'ii si wajjin godha. Walitti isinii dabarra. Gin naan dhiisin siin dhiisu. Naan dhiisin siin dhiisu. An geema kiyya sin harkadhaa adabaati beektuun alan si adaba. An islaama, an maarreedha, an zuphiidha, anis islaama. Islaamni mataa ishinti beektii keessa dhaabbatee na adabamu. Ta islaamaatti isin adabdu. Islaamummaa jalatti hin dhokatina isin warra asirraa sadaqaa kadhatu. Sadaqaa kadhattu. Islaamummaa jalatti hin dhokatina. Sadaqaa kadhatu jirraa sadaqaa kadhadhaa usaati. Dhumatti. Islaamaa jinni jaankaa islaamni yoo akkana godhata. Islaamni kabajaa qaba. Akkana nama godha nusee mataa fudhata. Nama asoosabu. Haalaan. Gajaa dhaabbattee agartaati isa. Amma adabbii kunis ni beekta. Wallaahi. Tuboo. Akka dhume. Ini afurii bara. Indi. Yeroon hin dhibeen. Tapha lamaan si adabamee bara gawwii fi nafuroo taate mataan tar lamaan si dhaabbadhee si adabamee bara. If duraatiin si adabee duban. If duraa ka dhufu duraan si adabee. Qabe. Hin booyinii qabe. Tuboo. Qabe hin booyinii. Akkamitti dubate kami yaadee. Alaa ta'uu isaa islaama iddoo. Ajaa'iba! Alam lam dijjaana taariikh. Ishee adaba kee badhu. Awoo injijjiirudha adaba kee badhu. Adabbii takkaffaa. Tilbiifattee wallaahi wabillaahi urtuun dhugaan faamilii qabdi. Wallaahi billaahi hin jiru. Triple. Dhugatti goota harka sii kan. Naa gaggara galchee faamilii ta'e. Anaa gaggara galchee anaa afarse. Anaati Anaa afarseen jee bara kamera. Akka qabdee geema Bara afarseen sin jiru jira. lammaffaa. Triple. Lammaffaa na dhaggeeffatu. Triple faamilii. Namoonni sana adda murtee nyaachuun dirqama keeti. Sadaffaa. Sadaffaa.